Isin qabu ani waan hin godhu tamam. Ilmaan kiyya fenaan amma gabbee fudhi. Na gadhiisa haa. Ilmaan kiyya fenaan no amma si biyya amma miti yaa mucaa. Haadhuma sani si dhaleete amma. An akka feetillee haa taatu na dhagaye. Haadhuma Mana sani si seerarraa dhaleete. qabutti baattee ani ilmaan kee Boo ilmaan takka kiyya takkatti shaaraa sa'a 24 shaaraa taphatanii ayyee waan fidduu fidee ayyee. Waan fiddu fiddu. Eh, eh. Ammaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota maatii chaanala keenyaa salaamtan tanoonni irraa kaate isin biraa geessuun isin jaa. Arraan tanaas maal asii goota naan jettanii, arraan tana akkuma tasaatti nas dhufee Fatiyaa ni beeytanii, waa xiqqisoo ni dhukkuba. Asumaan dhiifama narraa ta'an isin jaa. Dhiyoo tana dhukkubu jira. Walillee garuu ni hin dhaqqabne, waan biizii irra jiru, mushkilaarra waan jirruufi isii tanaan duraanis walitti mufannee, walitti aarree, waa xiqqisoo walitti aarree. Har'aan tanaas waa xiqqisoo biraankii waa xiqqisoo takka irratti dalageetiin, haa tan gaafa isin mana keenya dhayite, gaafa nan yaaddoo jedhe san mana keenya dhayite, maal mana keenya gootaa ati maalii jee san hunda haa shororkaa godhee. An ammoo waan biraatiif hin dhufne, isii dhiifama karachuuf hin dhufe. Bas anna beetanii dhiifama akkana naman karadhu. Hanga waa xiqqisoo nama kana shororkaa godhee, biizii godhee, ol qabee qaqqabee haa waa xiqqisoo shir godhu, kaamera asuma kaadheetumaan asumatti osuma isin agartu prank ajaa'iba irratti dalaga. Maal mana keenyaa gootaa godhee, haa isinis ka akkaan dhageetti isiin haadha dhiifamaati, dhiifamaa nama hundaaf ni gooti. Wallaahi haa an illaa irraan tanatti hina illaallee dhiifama kaayyooniin ammaas piraankii tan ammaas godhe dhiifama naaf ni gooti moo hin gootu, allahu alam, ani hin beeku. Bas akka allaalee garutti Fatiyaan nama gaariidha, umrii rabbi si haa dheeressu. Anis arraan tana wallaahi dhiifama narraa ta'a, yaani fedhee fedhee miti, bas yaani isuma laaluu fi isuma madaaluu fi waan biraatii miti. Daawwattoota fi hordoftoota kiyya, akka waan biraatti hin furanne, akkanallee hin arramsine. Bas ani isuma laaluu fi malee wanni yaa biraa takka hin qabu. Isii isin dhukkuba dhukkuba kana gubbatti waan biraa takka dabaluuf hin danda'u, hin fadhu. Bas maali, isuma laaluu fi malee waan biraatii miti. Du'aa wayiis asii asumaan godhaa fi rabbi wayii haa fayyisu jaatuma asumaan du'aa godhaa fi haa isiis ammaan tana keetii yaama. Asuma ta'eetumaan kootu daawwattoota salaam jii jeenii haa waa xiqqisoo shororkaa irra godhee achi booda inshallah isin nafaana turan isin hin jaasu. Alhamza sen. Karaa? Maal jirta? Wallahi kunnoo asuma ta'e asumaan taa'u jira. Maal duba viidiyoo? Viidiyoo muru jira haa. Sirraa gabboore? Laa laa, maa gabbaata ta'e haa. Dama maali? Viidiyoo shuddee dura? Maali? Wallahi irraan tanaan dhugaa dhugaa si taasoo dhufee bakka tanatti. Dhugaa dhugaa maali? Maali maa kophalta haa dhugaa dhugaa sitti muu dhufee dhugaa rabbi. Anaa moo? Yaa. Duba kaameeraa dura dhugaa dhugaa namni taa'u? Daawwattoota hordoftoota duratti sitti maa maal taate? Dhugaa maali kanaa himtu? Dhugaayi. Dhugaa maaliiti kanaa himtu? Dhugaan kana sitti moo Ajaa'iba. kan gaafattoo sanii Kofalchiistee mucaa. na kofalchiiftee dhiyoo tana laal mana kana dhufuttiin jira. Dhufu jirta. Nasiiba walii waan kutti jiru si arge anu siin qaba. Wayin si gaafadha. Maal nagaa Silaa sin dhiisu guyyaa maallaqa fiddee sanuu silaa jiraate wayyaa. Hin jiru mana. Mana kana keessa Yeroo amma kaameraa nurraa dhaamsire wayi. Maaliif hin Maal dhaamsa jedhu? Daawwattoota biratti akka teenyaa walitti haasofnuun fadhee bar maali ni beekta? Amma ati na barbaada turte jaan. Dura waan akkoo ta'e du'a san si barbaade mul'atte, atu matumaanuu mul'atte, maal irra tumaan maasa. Laa laa, ati amma ani wanni niin yeroo sanis sirra bilbileetiin dawwaliin si gaafadhee ture. Bar Faransa kuttee bar araarri Isaan bu'ee kuttee hin jirtu. Atis mul'atte, Wanni kuttee takka hin waan jirtu. balleessite dhiifama jette, amma haree maali? Wanni takka hin jirtu. Ani silaa dhiyoo tanaa si dhukkubaa jedhanii amaarree kana malee silaa mataa kee gubbaa dhufee mana kanarraa deemuu wallaale. Ayyee, akkam ta'u feete? Akkamiin ta'uu fedhe? Akkamiin ta'uu fedhe? Mana keenyatti maaltu si geessee tanaa si gaafachuu? Dargeree gaafa san waan balleessite ni beekta. Si dhabne rakkadhe, ummaa ta'e bira dhaqe, ummaa ta'e dubbise, hanga wayyaa ummaan ta'e akka ta'e miti yaa mucaa. Haadhuma sani si dhale ati amma. An akka feetillee haa taatu na dhagaye. Haadhuma Mana sani keenya si maaltu dhale. si geesse? Alhamdulillah, haadha sani na dhale. Aywa. Subhaanallah, garuu ayyee. Mana keenyatti guyyaa san maaltu si geesse? Si barbaadan dhaqe. Na barbaada. Maal barbaadda? Maal narraa qabda? Iyyee waan barbaadu Waan san. akka sirraan qabu dhugaadha. Garuu waan ati abbaa ilmaanii fuutee dhabamsiistee jecha abbaa ilmaanii akkami fuutee jeetin si ilaaluu dhufe, atuu mana hin jirtu, fiifu warra keessanuu torbaan takka mana hin galee naan jette ummaan ta'e. Hangasuma waan biraa dhimma biraa sirraa qabu. Tanummaa tiyaan irraa tiriisiti. Ati ammaan tana na dhagaye. Mana keenyarraa maal qabda maaliif dhayite sirra dawwalee guyyaa sanaan warra keessan guutuu yoo inni qabsiisee maarreen godhin naan jette. Jee. Ee jettee. Silaas man qabsa bahuu baatte silaa mul'atte malee silaan man qabsisarre. Akkam Lubbuudhaa bar wayii tapha. Lubbuudhaa. Eega. An lub ati ati tiyaa tapha iyyee tiyaa tapha. Ati taphachuu jirtare abbaa ilmaan fuutee gisee dhabamsi tapha bar Laa, haati laa, mataa kee amma- kophaa lubbuu kee takkitti bar. Ati ati badduudha. Dhugaa daawwattoota hordoftoota duratti si gaafatu jira. Ayyaa. Silaa silaa kophaa teenya faa taatee faa akkam Laa maal faa naan faraan jettaa. faraan amma anjamaa kanaa dhiisi. Hanjamaa miti waan dhugaa Biraankii dabalatee jiraates hin beeku garuu. Biraankii maali? Biraankii maali? Garuu yoo ati waa takka na gaafachuu ta'e kaameraa dhaamsi kunoo mana kiyya jirtaami waan fete na gaafadhu. Laa yeroon si agarsiisan si gaafachuun fedhe maali? Si dhukkubaa maarree jaanii Waan akkana dhaabi. Waan na gaafachuu barbaadde na gaafadhu. Amma waa'ee mana keessan dhaqe dhaqee mana Ati keessa. nama akkanaatii miti. Si barbaadan dhaqe. Ati nama akkanaatii miti. Mana keessa qofa miti akka meeqaan dhaqe. Ayyee akka miree duba san dabartee bar. San dabartee? Ati mul'atte dabarte amma haasaa dabrimaa yaas kaasta. Maaltu dabre dabre ati siif dabartee jirti yaani. Ayyee, amma Ati si bira fedha bara. dabartee jirti. Anna biratti hin Amma dabarre. dubbiin daddaa maal feete ayyee. Akkam dubbiin Ayyee maal feete maal maal na gaafachuu barbaadde waan na gaafachuu barbaadde san na gaafadhu ayyee. maal na gaafachuu feeta? Eh. Maaltu mana keenya si geessee tanaan Dhaqee ree amma maaltu si geesse maal? Dhaqee si barbaadan dhaqee. Astaghfirullah. Ummaan ta'e bakka ati jirtu yoo beekte jetin dhaqee. Wallaan nama akkanaatu sun sa'u duraan giseen dhagoofatee nama gaariidha nama kabajaa qabu nama maarree ijaaree natti haasawa. Bas ati nama akkanaatii miti. Maali Ayyee nama nama akkanaati miti akka miree ayyee amma. ana amma laal dhagaye guyyaa sanaan Ajaa'iba immoo. dhagaye guyyaa sanaan warra keessan anuumaa teefaa fuudhee lubbuu haadhateetti yoo feete maarree jette. Laan lubbuu haadha hin jenne. Dhagaye. Karaan yoo as bobaatte Ah. ummaa teeti hidhaan naqinii. Ayyuwa hidhaan naqin Eh, jettee malee. halaas tamam. Ummaan ta'e nama akka ta'e nama kabajaa qabu moo mucaa akkana godhatiin. Tamam. Daa'ima maal akkana godhate ijoollee isaa kana. Ati akkas jetteemi. Ayyee. Ummaa tee hidhaan naquu feeteemi silaa guyyaa sanitti silaan ni addoo baasuu baadde. Seeraa hidhaa dirqii hidhaa. Anaa miti kan hidhu seeraa. Seeraa seeraa hidhaan Eega. atis waan ati guyyaa sanaa deddeebi'an an sagalee ta'e hunda waan ati hunda niin dhagee sajjaradheetin jira. Ayyee. Sajjaradheetin jira. Ammaan tana yoo yaani ilmaan kee jaalatte mana kana keessa hin bahin yaani Eh. an nama akkanaatu hin seene yoo ati nama gaariidhaan seenan ka duraan yaani Yoo ilmaan kee jaaladhe mana kana keessa gadi bu'u. aywa. Ayyee yoo gabbee maal ta'a maaltu maal ta'a. Laa laa akkuma ati dheengaddan haadda sanitti anis ilmaan kee yoonii Ani sin haaddanne. Dhagaye As akkuma ati bahii dheengaddan haadda bakkee- sanitti ilmaan Mucaa kee yoonii dhaggeeffadhu. shararratti agare niin fuudha. Aboo mucaa dhagaa daa'ima immoo naamusa godhadhu. Ati godhadhu. Ani Naamusa waan isin dhageenye. jee yoo as bobaatte ummaa teellee hidhaan naqiniin sin jee seeraa hidha yoo ati dhabamte isii qabama. Saniif Akkas sin hin jee. jenne akkas hin jenne. Ayyee amma akka akkas hin biree. jenne. Ilmaan kiyya fuutu. Yoo ammati dheengadda aksin haadda deemi. Dheengadda aksin haadda deemi anis tanaa sitti himuu dhufe irraan ta'a. Mucaa ati ijoollee ganaa waa meeqaa si eeggata naamusa godhadhu. Tamam. Amma dubbii biraa naamusa godhadhu. Naamusa maali san naamusa maali? Naamusa godhadhu. Dheengadda aksitti na haddaddee dheengadda aksitti Ati waa meeqa maali jettee arraan tana maali calti. feeta isaati gizee ifaa maali feeta? Ammoo Eh. ammootiidha. Abo mootummaa Ingilizii kan yaa. Kaan mucaa suuta guddatu tamam. Ijoollee gana dardara waa meeqa si eeggata. Akka tan godhatiin afaan nama dadhaabbatiin deemtee. Waan takka waan Naamusa takka godhadhu eeggattu na dhagaye akkaan sin jeetu waan ati dheenga waan ati guyyaa san haddaddee fi arraan tanan tanumaan sitti dhaamu dhufe ilmaan kee shararraa qabachuu baattee ani ilmaan kee Boo ilmaan takka kiyya takkatti shaara sa'a 24 shaara taphatanii ayyee waan fidduu fidee ayyee. waan fiddu fiddu Eh, eh. ammaan ka'eetiin Wayi. dhaabamsiisa tokko tokkotti dheengadda ilmaan akkasitti haadhatii yaaddatte haadhateeti haadhatii yaaf ilmaan ilmaan kee wal qixa goote ati. Waati dhaabe ammaa osoo akkana tamam. Ayyee. Amma dirqiin aariif deemu deemta. Na aarsu jirta tamam. Dirqiin. Maaliif hin dirqiin si aarsawu? Sa'a 24 asuma taphatan. Ati maaliif seete isa? Maaliif seete? Wayi. Anfaraan Akka isaa. nama guutuuf gootee gizee maal seete? Tamaam Ati ayyeeti. ijoollee daa'ima ganaa. Dhagaye ilmaan keetiif yoo. Nama hidhaatu jiru hin hidhaminaatu naamusa godhadhu. Ah, inni- Dhiirummaan ta'e kan gadda akkasitti sirarraasanii si baasan sani. Ka biraati. Eenyu na Dhiirummaa rarraase? sitti Eenyu na rarraase? dhiirummaa sitti isaa telefoona kaayanii kaameraa dura uu jaanii dhiira dhiira godhin dhiirummaa sitti Yaa akkasii. na dhagaye. Ati amma Wayi, tasanii jedhu itti dhiisiti. Tasanii itti dhiisiti. Dhiirummaa jiyaan ammaan gabbee bas tanumaa sitti himuu dhufeeran. Hayyee. Ilmaan kee sharaarraa qabadhu. Bas. Sa'aa 24 ganaallee gabba amma laal yeroo hundaa akka dhaabbatanii na gorsuu deemta. Ni alatu shaaraa hin ba'ani garuu taphachuuf ni ba'ani. Ayyee. Wili shaaraa irratti hin gaddisaa waan fiddu laalaaf. Yoo ayyee takka takkatti hin fuudhee. Qeensa akka ilmaan kiyya cabnaa qeensa akka agartee Qeensa akka. mataa kee gubbaa. Mataa kee gubbaa. Maa waan akkana Kaameraan irraa dhaabii kanas. kaameraa Rajaan kai gabbeen irra. isaan dhaga gabbee. Ati laanuu gizee namni sin jee maal isa isa biyya tana si bulchu jira seete. Anaan bulcha alhamdulillah yaa. Afaan Wata akka keenya qaqqabdee karaa irratti maallaqa nyaachistee nama gurguru san dhiirummaa seete. An afaan isaanis hin beekaa. Waa hunda Afaan hin beeka. waan ati beektumtu wallaala qabna. Eh? Shaaraa Maal kaafee waan dalagaa qabne shaaraa irra gurgurtee nama maallaqa nyaachistee waa gosa hin jedhu Si dhageen wallahi viidiyoon tun uummata isaan bira ni Haadha- dhagaye. An duraan nama an nama kabajaa qabuun se'a. Ani kabajaa qaba alhamdulillah garuu Yeroo nama dalagaa hin qabne harkatti shaaraa irra waliin qabamtanii miskiina deemu yaaddeen gadda qabdan hayyee miskiina abbaa ilmaaniitu kophaa guddisu jira ilmaan har'ammoo dhuftee ana haddatu maal natti si hafte Ati laafa ati dheengadda waan sii fi isaanuu hin gursiisinaan wallahi hanjamaa gootatama. an duraan fatee haadhaa jettu baharra wayyaadhaan dhagee amma wallahi baarii. Wayyina hin qabu ani, wayyina hin qabu. Wayyina hin qabdu Hin qabu, eh. Haala sama ilmaanuma kee eeggadhu shaaraa irraa ta'u. Hayyee ilmaan kee guyyaa qeensi takka irraa cabte mataa kee gubbaa. Mataa kee gubbaa. Yeroo san wal faana lafaate amma miti. Ijoollee jennee si qusannaan ati maal ibseeti isa? Ijoollee sitti ijoollee nama guddaa kanaa isa ijoollee ijoollee maal ijoollummaa na taasisu. Kee kana ammaan tana fuudhee siin gadhiisin. Karaan amma haasaa hedduu si wajjin isin qabu ani waan hin godhu tamam. Ilmaan kiyya fenaan amma gabbee fudhi. Na gadhiisa haa. Ilmaan kiyya fenaan nu amma siif iyyaama takka takkatti. Takka takkatti Siif iyyaama. osoo ati agartuutiin fuudha. Osoo Sirraan ati agartuutiin gabbaa. fuudha. Laa otuma harku bee dhiirummaa sanii yoo qabate otuma harku sirra ni fuudha. Yaaddoo ulma isaa duraan fuune yaammadhu nama yaammadhu sanis. Ayyee. Yaabbadhu waan akkatti siraa dalagaa hin qabne hunda yaammadhu. Yaammadhu qaama dawwadhu yaammadhu takka takka guuri siif hin gabbaasa ilmaan. Illaanoo fatii ati dhugumaan Waa ajaa'iba qaba. dhugumaan dhugumaan an ilmaan Ati kee akka kana guddattu ta'ee dhagaye Usman. akka guddattu ta'ee mucaa. An amma ilmaan kee kana yaani niin fuudhetti ittuma ni yaaddati. Si hime bara ni fudha jennaan dhiirummaa ati amma akkas ilaaltu san nagarsiista. Wallahi wallahi laala an akkanaaf sin seera wallahi bahar obsa hedduu takka qaba. Akka baarii miti. Maal Maali akka baarii? akkanatti aartee Maal akka baarii bultee miti? na hirkiftee huccuutti yaa'uu irraa wanni goote. Maal akka baarii miti? Wallahi akka baarii miti. Akkam? An ammaan tana biraan keessa irra godhe. Biraankii maali? Biraan keedhaan sirra dalagadhe. Illee biraankii akkanaa jiran biraankii akkanaa waan hedduu asoote biraankii jetta. Wallahi biraan keedha. La'annoo Biraankiin maali? akkanaa maali? Dhagaye. Ilmaan kee ni fuudhaa? Maal mana keenya dhaqxee? Maal Ilmaan kee jechuudha? yaani masalan ilmaan kee kana yoon hin fuudhe. Eh. Fuudhee isaa waa geessa. Deemee waa Bakkee geessu waa ilmaan bitee kee waa bitee fi wakintiin shirshir godhee. Suman laalaan jira fuudhiin si jeenu. Eh. Bakkee geessu laalaan Ilmaan fuudhiin kee si akka jeenu. obboleen kiyyaati. Maal ta'e? Dubaati maal haasu taree? Maal haasu waan dillisu biraanki taate waan akkas ta'e? Dhagaye laa maali hangam takka ta'e obsa qabdaa silaa Obsa ilmaan kiyyaan obsa ni laaltaa boo? Ilmaan keetiin waan Ilmaan biraatiin kiyyaan mokkarta ilmaan kiyyaan obsa ni laaltaa? waan biraatiin mokkorrii Ani mokkorrii. waan biraa sila laalte wayya. Dhagaye laa Ilmaan waan kiyyaan biraatiin obsa waan biraatiin akkaan si godhu ni nagarra. La ani sila ilmaan kiyyaan na godhu na piraankii fi obsa kiyya ilmaan kiyya na laaltu. Waan biraa sila laalte wayyaa'u. Garuu ilmaan kiyya ija fiitti ta'e tapha taate. Na dhagaye wallaan Ijoo ija bataati? Ta'uu taatu. Kalas. An tanaafuu laa na dhagaye. An waa hundaafuu as keessatti an arraan tana biraankiin si godhee biraankii tana keessattis atis si dhukkuba. Asumaan wallahi sillee si birallee dhufee si laaluullee hin dhaqqabne la'anna waan biizirra jirruu fi rabbi isaa fayyisu asumaan akkaan Obsa sin kiyya jedhu. ilmaan kiyya laalte. Obsa keetis ilaalee jira. Kanaafuu asumaan akkaan sin jiru akka dhiifama narraa taatu deengaddaatis hedduu akkanatti aartee jirta gaafa yaaddu sanii asumaan Sanbar dhugaa sitti aare garuu eegaas dhuftee bahaa dhiifama gaafattee tasliimlee dhiifama gaafattee maallaqa silifinaan anuu aara san sirraa guute. La maali? Maaliif? Aara duraan sirraa qabu san Ayyee. waan biraatti sitti nareerani waan takka nan goone ani. Garuu ilma Oromoo takka ilmaan isaa keessaa fuute akkas goote intala miskiin takka akkas goote ani hangasuma aarri kiyya. Ayyoo. Amma isaan araarfannaan anis araarame. Araaramtee laa. Sirriitti tasliimis maallaqa si deebisnaan hangasi sirraa guutame. Anu anu maanti maanti akka naan jette san tanti san eenyu naan jette wallahi nama kabajaa qabu maa. Garuu maanti sitti waan isin jedhe isumaan si galee waan isin jedhe kanaaf. Ummaan ta'e Hedduu takka si faarsite anis ka maali faarummaa tiyaa sanummaan tiyaa na hinaasifte gizee akkas jettu gizee gizee fatiyaan Ummaan ta'e maalee maashaallah. naan jettu nin hinaaf hedduu takka hinaafeetiin saayyaa aniin kun hojeetiin. Garuu ati amma ganaallee ijoollee guddachaa deemta waa meeqa si eeggata akkanallee hin ta'in afaan namaas hin seenin qalbii namaas hin cabsini Atiillee rabbi si haa qajeelchu Amiin. xiyyaanii sirraa kuteetiin jira dhiifama eega guyyaa tasliim dhuftee dhiifama jetteen booda hedduu sirraa gammadee dhiifamni kiyya sanumaan. Waan takka sil waan irraa balleessitee sin qabdu. Galatoomii ana asumaanii akkaan sin jiru dhiifaman sin jedha. Oma rakkoon qabu. Ana asumaan atumaan dhiifaman irraa taanaan. Laa dhiifama guyyaa sadii si godheen jeebar. Arraan tanaafu maali? Suma madaaluuf malee hangam takka ati obsa qabdaa. Obsa ni qaba garuu ani karaa ilmaanii kana hin qabu dhugaa. Karaa ilmaaniitiin obsa hin qabdu. Kanaafuu asumaan viidiyoo kanaanis viidiyoo mareetiin jira. Asumatti viidiyoo agartuu biraankii kan Biraankii yaabal kaameeraa kaatee biraankii na gooteera. Otumas kaameeraan jirtu biraankii garuu ani haa ta'u kunoo daawwattoota keenya faraan tolu jira rabbillee kanallee haa tolchu. Amiin. Akkasitti har'a ilmaan kiyyaan biraankii na godhe ani kana gara ilmaan kana hedduu hin danda'u. Obsas hin qabu inni obsa kiyya ilaalu deema. Garuu waa takka illee isin hin jenne waan isin jee qaba. Waan takka laa nallee tuqxee bas rakkoon qabaa jira. Laas laas da'oo Yalla ayi asumaan viidiyoon teenya har'a asuma dhaabbatti. Inshallah hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullahi.